بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبلي الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند درة ربي خين سبحانه وتعالى galanni isa haa ga'u. Galanni lakkoofsa hin qabne, daangaa hin qabne, Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aan tanaa kana carraa asii walit dhufuu, caayaa Qur'aanaa jalatti, caayaa kalaama Rabbii jalatti carraa walit dhufuu kana Rabbii nuu kenne, galanni isa haa ga'u. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Isin obboleeyyan kiyya warra barsiisotas tahee, warra koree hawaasatis tahee, walumaa gala hawaasa keenya magaalaa Naayiroobii, guyyaa har'aa kana akka guyyaan kun akkana bareeduuf yaada ka qabu yaada isaatiin, ka qabeenya qabu qabeenya isaatiin, ka humna qabu humna isaatiin, ka beekumsa qabu beekumsaan walit qindooytanii guyyaa kana bareechitanii asiin eeydan, jazaa gurguddoo Rabbi isinii haa kafalu jechuun barbaada. Obboleeyyan Islaamaa, wanni haarawni sheekotii Naayiroobii teessu hin barsiisin yoo isaan hin dubbatin, amiin miikka irraa dhoosee fida yoo jettan ni dogoggortan. Yoo akkasii eeydan humallee na biraan galtan duuba. Wanni haarawni an fidu hin jiru duuba. Keessaa'uu magaalaa tana ani yeroon dhufu niyyaan tiyya guddoon haflaa Qur'aanaati. Wanni Qur'aana Rabbi irra kabajamaan jiru. Guyyaa har'aa dura yoo fagaate guyyaa 4 immoo shanillee hin ga'u an kan hin dhagaye waan kana duuba. Kabajaa fi ulfina Qur'aanaati kana fide. Lammada obboleeyyan kiyya ka as jiru ijaan arguu fi hawaasni kiyya, ani sheeka diyaaspooraati. Bakkitiin taa'u immoo Itoophiyaadha. Mee dubbii kana waliin ilaalee. Nama tokko sheeka diyaaspooraa ka Itoophiyaa taa'u. An amma nama akkasiiti. Hawaasa as jiru kana ganda isaan jiranittiin tokko tokkotti bira dhaqe hunda isaanii. Kanin irraa booda bira dhufe kana duuba. Hedduu obboleeyyan kiyya, hawaasni keenya, barattoonni Islaamaa, sheekkan Islaamaa, hawaasni magaalaa tana qubatu hedduu magaalaa tana jaalatan ture. Warri biyya san jiru karaa lamaatiin beeka, karaa jahaatiin beeka, isliin beeka. Fooqii namaa yaaman tana taa sheekotii fi haajii yaaman tokko tokkotti hin beekan. Jara keenya sanirraa hin bareedu. Kabajaa fi ulfina magaalaa tanaa mataa keessaa qabatu. Nama biyyallee kaniin galatoonfadhu dhagarree, sheekotii biyya teenyarraa bakka bu'ee warra biyya Naayiroobii kana galata gurguddaa Rabbi isaanii haa galchu jechuun barbaada. Raareen tun hawaasa kiyyaaf raaree leenjii turte duuba. Hawaasa kiyya kan muslimaatiif raaree leenjii turte, bakki kun dirree leenjiidhaa jechuudha. Asitti namni waa barate waa hunda dura sheekan bakka kana taa'anii maqaa isaanillee tokko tokko lakkaa'uu baadhu keessaa Shee Alii Kaakomaa, obboleessa keenya Sheekh Abdii Huseen fi sheekotii isaan fakkaattu hunda. Maqaa isaanii warra amma as jiru osoo hin ta'in ka biyya adda addaa jiru, tattaaffii isaan taasisaniini barnoota bakka kanaa hawaasni kiyya fudhateeni shahaadaan ummata keenyaa achitti hiifamte. Waan birootiimi, shahaadaan takkittiin jiru. Ulamaa'ii san Rabbi jazaa gurguddoo isaanii haa kafalu jechuun barbaada. Obboleeyyan Islaamaa, wanni bakka kanatti har'a caayaa kana jala waliin nu fide Qur'aana. Qur'aanni reefu asii qara'amu sun ijoollee sanii haadha abbaan isinuma kanaami? Haati abbaan ijoollee sanii isin kanaa hin jedhe. Yoo are no, yoo are yes. Kanuma kanaami. Egaa wanni guduunfamanii ta'anii jiru. Wanni Rabbi irraa sii kadhadhu, keezii tee ta afaan bade, ta afaan ati itti wallaalte, ta Rabbiin beeku, rakkoo tee ta ati biyya tana keeysatti zabana dheeraa teesse, ta afaan si jalaa bade, guyyaa har'aa guyyaarraa boodaa Rabbi sii haa taasisu. Yaa lammii tiyya, gayee Rabbi as booda asissin azzabinii. Guyyaa har'aa kana guyyaa keezii tee tarraa boodaa Rabbi sii haa taasisu. Aamin jette moo lamiin jette? Keezii tante tarraa guyyaa irraa boodaa, guyyaa har'aa har'aa boodaa Rabbi sii haa taasisu. Haati ijoollee sanii isin kanaa hin jee? Abbaayyoo waan hin ajaa'iberraa ijoolleen haadha faarsite abbaa maqaan dhoyne dubu. Dubbuma kanaa na dhibee dubu. Maal ta'e abbaan kiyya, abbaan ijoollee teenyaa maal ta'e, maa faaruu dhabe? Maaliif haati qofti faarfamte? Yeroon taa'urraa kanaan na cinqaa ture. Ijoolleen abbaan isinumaamii? Hujii manaa isinii haa ta'u. Ijoolleen maa maqaa isin dhahuu dhabdeen hujii manaa sii haa ta'u. Hujii manaa sii haa ta'u. Bakki kun bakkiti akka har'aatuun ta amma ijoolleen akki je'an, horiin leenca argee hin fincaaniin bishaanumaa garaan jirre jedhan. Horii leenca argee hin fincaaniin bishaantuu garaan jirree jedhan. Namni ijoollee har'aa tana argee xiqqumallee shuukannaawin qalbuma isaa keessa waan jirre. Haati ilmaan kana horte baga Rabbi si gammachiise. Abbaan ilmaan kana horte baga gammade. Islaamummaa ijoolleen jalarraa kaaftee ilaa salaata salaattee nu barsiifte. Abbaa salaata barsiisu, ha salaata balleeyse, ha haraaraan itti jirtu, ijoolleen asumaan nu barsiifte. Ka sujuuda godhus amoommatu. Wagga ruku'a godhus amoommatu. Waan akkan na ajaa'ibe. Waan ijoolleen sun goote. Waan akkan na ajaa'ibe. Footoon sun footoo nama salaatuuti. Namni salaatu akkasuma fakkaata. Tokkos mucaa gamanaa san fakkaata, tokkos mucaa san fakkaata. Akkanuma naa beeki gaa. Ijoolleen tun barnoonni asii kenname kun ummata. Kataatiiba jedhanii gaafa sahaabaa, gaafa taabiciyyoota, gaafa atbaa'u taabiciin, ulamaa'ii a'immaa afran hanga ga'utti bakki isaan irraa baratanii bakka akka ijoollee tanaati. Waan ijjuu sii galee bakka tana bakka laaftuun seentu. Imaamu Shaaficiin rahimahullah, anaa yataamaa haati tiyya bakka tana na fidde jee, bakka akka amma ijoolleen teenya itti qaraatuu tana. Sheeyni gurguddaan Islaamaa kan nuti Khaalid rahimahullahu jennu, Khaalid radiyallahu anhu jennu, bakki itti barate bakka akka amma ijoolleen teenya jirtuu kana. Isiniif galaanii haasoonii bakka tana barate. Bakka tana islaamummaa keessatti bakka laaftuun seenu. Bakka laaftuun seenu. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam xiyyeeffannaa ijoollee islaama irratti kenne. Akka ijoolleen islaamaa akka dubbiftu, akka barreessitu, gaafa fajrii islaamaa dura baheerraa nabiin itti xiyyeeffataa ture sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa lola Badrii mushrikarraa dhumee gariin booji'ame. Namoota booji'ame san mata bita kafanii akka maatii isaanitti deebi'antu murteeffame. Ummata islaamatiif waa kafalanii ajjeefnu, ilmaan isaanitti haa galanii jechuun murtaawe. Warri maallaqa qabu ni kafale. Kan qabnes ni liqeeffate. Hamataan dhabe hoo namni tokko ijoollee islaamaa nama 10 katabbii barsiisee haa galu. Sigalee haasawuni ijoollee islaamaa nama 10 katabbii barsiisee achi booda haa galuu jedhanii biyya isaatti ture. Akkasiin ijoolleen hedduun katabbii barte. Ijoolleen Ansaaraa Zayd ibn Saabit faan warra guyyaa san katabbii san bare keessa jiratu. Fajrii duraa san Nabi sallallahu alaihi wasallam akka ijoolleen katabdu, akka dubbisuu qabdu itti yaaddawaa turan alayhi salaatu wassalaam. Achirraa gaafa duraa bakka tana maqaansi kataatiiba jedhaniin, kuttaaba jedhaniin, kuttaaba. Banaa bakka waarraa dubbiftan isintu beekaa. Al-kuttaab ja'a seenaa laala. Al-kataatiib, kuttaab, jam'u kataatiib, makaanun sagiirun yata'allamu fiihi al-awlaadu al-qur'aana wal-qiraa'ata wal-kitaaba. Amma si galee kuttaaba jedhaniin. Asitti sheekotiin jajjabduun daraja ministeeraa geessee biyya bulchite. Hajjaaj bin Yuusuf al-Thaqafi, Hajjaaj bin Yuusuf namoonni beeka maqaan isaa hoggaa ka'e, khabiira barsiisaa kuttaabaa ture. Namni cimaan asirraa burqaa ture. Iyaas bin Mucaawiyaa, qaadii Basra Kuufa, Iyaas bin Mucaawiyaa ni beeytaniimi? Iyaas bin Mucaawiyaa qaadiin jabaan sun bakka tanarraa qara'ee bahe duuba. Imaamu Shaafi'iin bakka tanarraa qara'ee bahe duuba. Fashalli ummata islaamaa guyyaa bakka tana dagate duuba. Guyyaa Qur'aana dagate. Guyyaa bakka ijoolleen itti waa bartu kana dagate achirraa fashallisaa duuba. Bakka hammana takka dhama qabdu ture. Zabana boodaa kana maqaan isaa khalawatti jirjiirame. Khalawaa. Khalawaa Qur'aanaa namni gurguddaan fuula kiyya dura ta'e kun gurgariinis waa gurguddaami. Khalawaa Qur'aanaa hin beeytanii adeero? Sheekh. Khalawaa Qur'aanaa ni beeytaami? Khalawaa Qur'aanaa adeero? Dame abbaa gadaa ni beeytamoo hin beeytu khalawaa Qur'aanaa? Ni beeytaami? Khalawaa Qur'aanaa san namni amma as taa'u kun afaan salaataa, attahiyyaata, shahaadaa amma goonu bareedu. Mee akkasii miti jime achi bareedu. Ganda hunda keessa khalawaa jira. Masgiida hunda keessa khalawaa jira. Ganda hunda keessa khabiiraa jira. Gandi khabiira irraa qullaan jiru. Ganda hunda keessa ijoollee Quraana qara ammas. Akkana turreetu. Khalawaasan keessattiin an qara'e. Khalawaasanitti sheekotiin teessituun qaraate yoo amma dura himuu baatan malee khalawaasanii qaraate. Nuti koolleejjii hin qabnu, yuunivarsiitii hin qabnu, high school hin qabnu beeku. Hundi high school keenyas bakkuma Quraanaa kanatu. Sheekotiin gurguddoon nuti biyyaa lakkaawwan hundi asi qaraate. Amma bakki sun ni jirti akka ati yaaddutti. Hogga biyya odeeffatu khalawaan sun jirtiin siin jee hin jedhu. Dhaloonni qubee waa heddullee carraa harkatee Qur'aana wallaale immoo katabadhuuf biratti naas himan. Waan hin gandajjeen isiniin jee isinillee laalchisuu baatu. Dhaloonni qubee barnootallee arkate. Hujillee itti eegalee Rabbi barakaa haa godhuuf. Aangoo fi bilisummaa je'anillee sullamarra miila kaayee kan nagayaan koree fixu Rabbi haa taasisu. Bar sullamarra miila keenye malee korreen finnee beeku. Yaa lammii tiyya narraan jarjarin hadaraate. Sullama miilarra keenye. Tarreen sullamaa dheertuudha. Dhiira koree fixatu. Akkana moo kalaami? Ka sullama san si jalaa fuudhuu fedhus ni jira. Ka ati miila si harkisuu fedhus ni jira. Nagayaan koree warra sullama fiixa ba'u si haa taasisu. Aamin jette moo lamiin jette? Dhaloonni qubee waan kana hunda argate maal dhabe ni beeytaa? Qur'aana dhabe. Namni umriin isaa ama 25 jiru yoo barbaadan ka attahiyyaatan beeyne akka jiruttiin amanatu. Waan biroo dhiisi attahiyyaata. Rakkoo moo rakkoome? Maaliif furmaanni karoora amata baranaa kana irratti dalagaa jiru? Waan hin har'a gammadee waan mataa keessaa qaburran dhufe tanaaf hin gammade. Silaa waan walga'iin tun waan biroo taate memory biroo yoona keessa kaayan malee waan biroo hin qabu. Qur'aana malee waa takka mataa kana keessa nan jiran. Waa'uma qur'aanaa qofaan na keessa jiran. Furmaanni keenya qur'aana san bakka deebisuudha. Waliigallee hadaraa gurra dura qalbiin na wajji jiraadhaa. Gaafa biyya jirru yeroon amma nuti jirru tun saa'a rabbak saa'a nafsak jedhaniin. Akkana moo biraa amma saa'a nafsak irra jirra duuba. Hadaraa dhiiroo sheeytichi kun yoomuma nurraa dhaaba jechaa yoo na dura teessan an keessan jiru beeku. Akkana moo kanaa? Arra anumaa sabbari duuba. Akkana moo kanaa? Hadduu haasawa irra illee maraanne ufin beekaa xiqqoo akka waan ufirraan fadhee sitti hin fakkaatin duuba. Hin beekaa. Dubbiin teenya furmaanni keenya Qur'aana. Iimaanni keenya hangi harkaa qabnu kun akkitti nu dhaqqabe sababaa Qur'aana kanaatiin. Fuuldurallee furmaanni keenya diin keenya islaamummaan teenya Qur'aana kanatu. Waan ijoolleen reefu qaraatu tun mee dhiifama naa godhaa madrasaa ijoollee tana waan kana barsiisi. Sheekkan ijoollee tana barsiisi. Waanin fuula keessan dura dhaabbadhee badhaasullee qabaachuu baadhu Rabbi jazaa gurguddoo isaanii haa kafalu jechuun barbaada. Hedduu ilmaan keenya laffaa wallah. Hedduu laffaa wallah. Rabbi nama galata beeku nu haa taasisu. Hanga ijoollee harfii barsiisuun nama dhibu anaatu beeka. Ijoollee aliif jechisiisanii baa jechisiisanii harfii barsiisuun hamma nama dhibu anaatu beeka. Ijoollee san amma barsiisi yoo naan jedhan abadan harfii barsiisuu hin danda'u. An nama arrii qabuu fi ka'areenni addaateen qaraasisuu bare malee ijoollee qaraasisuu hin beeku. Yoo tiyyallee taate qaraasisuu yoo jedhan hin danda'u. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Nutillee waa nama galata beekuumi Rabbummaan jazaa gurguddoo jara kana haa kafalu. Mucaa boru shahaadaa qabatu nuu tolchan. Ilma boru diin qabatu arra nuu uuman. Ilma amata 20 fi 30 booda akka kiyya kanatti as dhaabbatu nuu uuman. Jazaa gurguddoo Rabbi isaanii haa kafalu. Ilmoo isaanii Qur'aana barsiisee achi keessa Rabbi jazaa haa kafalu. Diin jechuun ilmaan kanatu. Mucaan reefu khuxbaa qara'ee fi warri duuban salaate ee miskiina wallahi. Rabbi gatii nama Rabbi nu haa taasisu. Diin jechuun guyyaa kana guyyaan kun nu dabarraan ilmoo dhabnee beeku. Yeroon amma ijoolleen keenya jirtu sun nu dabarraan ilmoo dhabnee beeku. Niin qaba jettee lakkaawin hizbi qoxoraa. Hizbi qoxoraa lakkoofsa ummataa ni beeytami. Lakkoofsuma ummataa yoo ta'e malee ilma jettee lakkaawwatin ilma carraan kun isa dabre. Yaa abbaa ilmaanii yoo carraan akkanaa ilmoo ta'e dabre. Dhuga mucaan abaluu jedhamee maqaan numa katabama guyyaa ummata lakkaawan. Ilma ayaa qabu ta'uu hin danda'u katabinaa siima kana. Ijoolleen teenya bakki isiin itti hamma kana barachuu dandeessu irra guddaa sababaa haadhaati duuba. Mee qajeeloo na dhaggeeffadhu. Sababaan itti ijoolleen teenya shahaadaa qabachuu dandeessu irra baay'inaan sababaan isii lifaatii haadhaati. Na kijibsiisi. Lifaatii haadhaati. Lubbuuf ijoolleen haadha faarsitee isin dhiifte. Haadha wajji rakkachaa ture ani reefu si himeen jira. Sheekha eenyutiin siin jeen? Sheekha biyya tamiitiin siin jee? Osoo haati dhiiraan jiraanne ijoolleen teenya shahaadaan qabdu duuba. Katabadhu naas hima. Ijoolleen har'a waltajjii irratti si dhiifte tun guyyaa fuula Rabbii san akkanuma si dhiifti moo si dubbachuu ta'e? Galata biraan qabdu. Kanaaf si dhiifti. Yeroo silaa ijoollee madrasaa geessan naafiyati. Halkan katabad ani isin sobuu dhufne nama sobuu jecha lafa dheertuu tana dhufne. Nuti halkan ganama silaa yeroo ijoollee bakka barnootaa geessan osoo haati hin jiraanne akka shahaadaan qabnetti hin amanaan. Shahaadaa qabachuu hin dandeenye. Amma waa isin himuu waan irra walii gallu gabaabatti. Ijoolleen tuni raaree leenjii jirti. Mee dhiifama naa godhaa isiniin kun namuma baasa keessa jiru baasa. Yoo nama riqicha dildila gubbaa jiru. Ka dildilarra cehuu deemu. Nuti hundi akkasuma beeku. Duniyaan ganda baasa keessa jiran. Namni baasa keessa jiru ni nyaatas, ni dhugas, gadillee bahee haajaa ni baha, magaalatti waa bitataa deema, ka akii akkanas numa jira. Ammoo baasa keessa jiraa beeku. Hanga waraaj asin na buusaa jechuun geessutti waan baasa keessatti godhan numa godhatu. Baasa keessa jirra moo baasa keessa jiru? Namni waan keessa jirutti hin amanillee dogoggoraa beeku. Baasa keessa jirra moo baasa keessa hin jiru? Baasa keessa jirra jennee nyaataa dhuguu wayii dhiifna. Fuudhuu wayii dhiifne. Heerumsiisuu wayii dhiifne. Qaraasisuus jalaanarraan dhiisin duuba. Dirree leenjii tana wanni Rabbi dirree tana nu kaa'eef dirree nuti niyyaa keessaa qabnu san ta Rabbilleen beeku ta'anis beeku. Dirree ati qalbii keessaa qabdu ta isii dhaquu deemtu san akka dirree sanii qophooytuufi as si kaa'e Rabbiin. Namni bakka ati amma itti dhaquu hawwitu san jiru odoon guyyaa tokko Naayiroobii deebi'ee ijoollee tiyya Qur'aana qaraasisee ja'atu. Naa jalaa si himaa qaccelloo dhaggeeffadhu. Hawwii isaa guddoon guyyaa tokko asitti deebi'ee carraa harkatee, silaa jiruun isaa mijjooyte, carraa argatee asitti deebi'ee ijoollee Qur'aana qaraasifatuudha fedhaan jee. Bakka ati amma itti deemu jirtu san. Atiin har'a as jirtu kun carraan kun akka sin dabarree sii dhaamatu. Wanni nan jiru kun isinii galumaami? Isin amma Kina wallah. Isin carraa lama qabdan. Lamaa ol sadiin jiru. Katabinaa si himatu. Gowwaan taanu namni lammitti hin kijibu. Lammi kijibuun cubbuudha. Carraan keessan lama. Tokko bakka deemtaniif ta kajeeltan san dhaquudha. Ani waa takka illee isin duran boru Rabbi isin haa geessu. Akkana moo kanaaf? Carraan lamaanii isinilleen hin jaalattanii na bira deebi'uudha jechuudha. Hin jiru carraan sadii. Ati warra asiitiimi. Carraan sadii hin jiru. Ta ati jaalattu bakka niyyatte saniin si ga'uudha. Anumaatiimi irra waliin dhabnu. Haasii ga'uu boru ganamallee. Yoo sun dide immoo ana bira abshiru, ana bira yoo dhuftan abshiru, welcome isiniin jaatu. Hin sodaatinaa garayyuutti odu. Walii galleemi? Hadaraa, wanni nuti dogoggoruu hin qabne. Namni waa eeggatu yeroo hunda ni dogoggoraa beeka, nama Rabbi rahmata godheef malee. Wanni tun yoon dhuftii, boruu dhuftii, iftaan dhuftii, nyaatuma tokko kan namarraa turee eegan tokko akka inni itti hamaa gartee akka deemtee nyaata biroo barbaaddanne dhufuu jira jettee teessi. Akkana moo kalaami? Isaa as bahuu didee ati beeltisi jirti. Rakkoo tana gartee moo hin garte? Wanni eegan tun hedduu nama dogoggorsiti. Guyyaa isiin dhuftu eenyu beeka? Allah akbar. Maaltu si mudata? Odoo wanni kun boruu dhufa. Namni hidhamees akkanaa beeka. Namni mana hidhaa seenees, Rabbi isin hidhini. Namni mana hidhaa seenees humaa godhuu hin danda'u. Boruun baha, iftaaniin baha osoo jiru amanni 4 5 irratti dabra. Jidduu tana keessatti umriin hangi Naayiroobii teenye kun umrii teenyarraa lakkaawama moo akkanuma Rabbi nuu idaye? Naa deebi'a. No yoo hayyees. Umrii teenyarraa lakkaawama moo akkanuma Rabbi nuu kenne? Teenyarraa lakkaawama. Na duraan dogoggorin hadaraatu. Na duraan dogoggorin. Umrii tanarraa hanga tokko Itoophiyaatti finne. Ama 25, ama 20, gariin 30, gariin 10, gariin 5 eessatti finne? Achitti. Haga tokko yoo asitti finne. Maaltu nu harkatti hafe? Harka sadirraa tokkoo hafe moo? Afurirraa tokkoo hafe moo? Hangam takkaa nu harkatti hafe? Rabba tokko. Hanga san fudhanneeti xayyaara horuu deemna. Hin dogoggoriin. Akka nama haarawatti dhalatee yoo seete ni dogoggortee beek. Hanga fixxeerraa fixxee waan xiqqoo tokko fudhattee bakka deemtuuf san dhayxe duuba. Meeqas si hafe? 10 moo? 20 moo? 30 moo? Moo 5 moo? Moo 1 moo 7 moo meeqa? Allahu akbar. Sumaatu beeka. Amma ama 10 fudhattee biyya faranjii hogga dhayxe ama 10. Ama 10 keessaa amanni 5 hanguma ati biyya bartuu fi afaan bartu magaalaa bartutti dhume amanni 5. Meeqa si hafe? Shanis. Shanii kanaan ganaa biyya faranjii bashannantee, Itoophiyaa fooqii ijaartee, Adaama fi Maarroo ijaartee, dachii Rabbii baysitee walii yaasuu deemta. Ee wallah. Ee wallah. Rabbi sin dogoggorsin duuba. Maaliif uste? Rabbi sin dogoggorsin. Umrii hanga si harkatti hafe keessa Rabbi barakaa si haa kaa'u. Bara hoggaan akkana jiru isin hir'isuu deemu bar. Amata hanga biyya tana jirru kana haatti fayyadamnu jechuu keenya. Borun deema, iftaanin deemaa tana rahmata Rabbii kajeelisin dhoorku ani isii ajandaan godhatin duuba. Ajandaan godhatin qaraatii si dhoorkiti, ilmaan barsiisuu si dhoorkiti, ufiifis barachuu si dhoorkiti. Namni gaafa dura biyya tana seene aabaa caajee high school gahuu haga'e hin jiru amma as keessa. Hin jiru. Aya. Kutaa jaha hagahuu gahe hin jiru. Maa ustan? Ha kutaa saddeetii yoo? Ha yuunivarsiitii seenuu danda'e hoo hin jiru? Laali, kanan siin jechuu jira. Yeroon tun akka bilaashitti nu jalaan dabarre. Joollee tana akkuma amma barsiisan itti naa jabaadhu. Atis wajjinaa qara'i. Guyyaa tokko ha yeroon si qaaloytuutu dhufuu taate. Qiyaamaa mi beek. Duniyumarratti guyyaa bakka deemtuuf san dhayxe irra qaalii waan si qunnamuu taa'u yeroodhaa beek. Odeeffannoo ni qabdaa bara. Irra qaalii waan si dura jiru yeroo dhabuudha. Irra qaalii waan si dura jiru yeroo salaatu, yeroo itti salaatu, yeroo itti salaattu si yaachisuudha beek. Intalaan naa dawwalaa ture, sheekha, salaata nutti hin dhiisanii. Yeroo immoo hammaama seene, mana sagaraa seene, yoonin achi keessa salaata dhoorkaa dhayii naan jette ture. Irra qaalii waan si mudachuu taa'u yeroodhaa beek. Irra qaalii waan si mudatuu taa'u akkamittiin salaataadhaa beek. Irra qaalii waan si mudachuu taa'u yoomin ilmaan kiyya kana barsiifadhaadhaa beek. Hadaraa, carraa Naayiroobii kana Rabbi sin dabarsin duuba. Yaa haadha dhiiraa, yaa haawwan keenya shamarran, isinilleen haawwan waan ju'anii shamarranuma naa taatanii hin rifatinaa, isin umrii jaalattan hedduudha. Yaa shamarran keenya isiniin jaa umaatiini akkana kanaafi, yaa shamarran keenya, ilmaan kana reefu isin hundi haadhuma ilmaaniif fakkaattanii akkuma gagammaddanii ijoollee badhaaftan nama muraasa malee, hadaraa, carraan kun sin dabrin. Qabdee harkaa qabdaa itti naa jabaadhu. Bakki tun fiixa bahuudhaaf waa lama jajjabduu feeti. Abbaa fi haadha jabaa, barsiisaa jabaa. Amma sii galee, barsiisonni jabaan akka jiru diiniin argeetu. Jara san tokkollee hin beeku, wilillee ufitti nan himinaa. Warri ijoollee tana qaraasiftan ana fa'a naan hin ji'inaatu. Akkasuma dhiisa. Na duraa irratti akka nama jabaa taatan isin beeke mootummaa. Jabeenya barsiisotaa argeetiin jira. Jabeenya haadha fi abbaa hanga tokkorraa argetu. Silaa ijoollee tana isin as fiduu baattanii jarri kun waan qaraayisuu hin qabu. Akkana kanaame farda oduma fiiguu dhawaan jaan hanga dhaabbatu eegan. Oduma fiiguu dhooyta malee hanga dhaabbatu dheeytu. Akkana kanaame saniifin wash wash isin godhu jira beeke, akkasuma naa qabatu. Bakki tun jabeenya haadha fi abbaa, jabeenya cimina barsiisatti haajamti. Jabeenya haadha abbaa hoggaan jiru dhugaadha. Nama heddurra jirtanii beek. Ani amma akkan itti isin laaluun na dhibe, gizee garii hoggan taa'ee xiqqoo ture akka nama walgahii biyya biroo jiruu san na fakkaata. Hoggan keessa xiqqoo bayyanadhe, ahaa, edaa Naayiroobiin jiraa jechuu akkatti yaadachaa deemu jiratu. Hawaasa murataa xiqqoo qaburraa laffa'ee ilmaan kun namalee naman qabu jechutti amanee. Haadha fi abbaa tattaaffii godheetu ijoollee tana argamsiise duuba. Jiruun isinitti tolteetii miti. Yataamaa nama humaan waan gooneftu mataa rirrigee boochisaa jaan duuba. Haa humaatti hin kennin. Ah, bar ilma baluu keenyaati jee mataa qabee boochisa. An akkasillee ta'uu hin fedhu duuba. Alaan ala jiruu keeysallee isin galchuu hin fedhu duuba. Alaan ala jiruu keeysa isin galchuu hin fedhu. Tanuma jiruun akkanuma. Haadhihi hiya alhayaat. Tanuma jiruun. Tanuma jiruun. Feetu jaaladhu, feetu jibbi, jiruun tanuma. Akka namuu jiruu mataa isaa qaba. Jiruu tee ani hin jiraattu. Ta Aliyyii ati hin jiraattu. Ta Yuusuf hin jiraattu. Tee jiraatta. Akkanuma garaame. An tiyya jiraadha, ati tee jiraatta. Jiruu namaa jiraachuu hin dandeessu. Jiruu tee eegaltee oofu jirta. Wanni Rabbi irraa sii kadhadhu, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amna karaa dhaabbatte Rabbi sin taasisin. Maaliif ustaz? Nama bakka deemuuf hin gahin ka karaa cite Rabbi sin taasisin. Carraa Naayiroobii kana yoo doolaara miliyoona kafalte arguu hin dandeessu hoggaa asirraa deemte. Hangana si hima akka hin dogoggorre. Carraa har'a jiru kana haa fayyadamnu. Ijoollee tanarratti haa cichinu. Waanuma xiqqoo Rabbi si razzaqe san. Akkana akkanaa miti. Xiqqoo Rabbi si razzaqe san Qur'aana si wajjiin, maatii tee wajji share naa godhi Qur'aana sun. Waan ijju si galee? Xiqqaatus wahuma harkattaa mi wayii agabuu bultaa? Hin bultu bar. Waa'ee kiraa manaati fi waan masruufatii fi waan joolleetu jiraa mii jarana. Qur'aana achi keessa naa naqiin jee Qur'aana. Walii gallee? Qur'aana achi keessa seensisi. Qur'aanni barakaa qaba. Barakaa sa'aa namaa, barakaa alaa manaa qaba. Irra naa beelawi, irra naa dheebodhu, bakka Qur'aanatti. Manni kee haa agabuu malee Qur'aanni akka hin agamne. Yoo huccuu naa gurguri siin jee gurguriiftu. Innaawaa. Amaanaa tanarratti harka wal qabannee jabaachuu nu feeysan. Joolleen tun wani nurraa feetu ustaaza arganne. Akkanuma kanaaf Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Guyyaa ustaaza kana si qaala'uu taa'u dhufaa katabi amiin maal jeenaan jechuudha. Doolaara feete kafaltee guyyaa ustaaza ilmoo sii qaraa'isu ati hin arganneetu dhufuu ta'a katabadhu hin irraanfatanii. Wanni nurra jiru bakka ijoolleen tun Qur'aanatti qaraatu, bakka tana itti cichinee bakka mijjooytuu taasisuun dirqama haadha fi abbaati. Namni Qur'aana bareedaa kan nurra qara'u yoo bakka rakkoo keessa jiraate, bakka tartiiba hin qabne keessa jiraate, akkasuma qalbiin isaa dhiphachaa deemti. Tana irra cichinee bakka ijoollee tana Qur'aana bal'attee ijoolleen teessee qaraatuu dandeessu naa fi siitu itti yaadatu. Kuni dirqama keenya. Dirree leenjii tana keessatti nama kufe Rabbi isin godhin. Maaliif usta? Yoo waan lamiin illee taatu numa jee aamiin jennaan lamiin jee bara. Hattuu Rabbi haa dha'u, maaroo Rabbi haa dha'u jennaan aamiin jee wadaanyi. Kun immoo lamiin jee bara. Lamiin hin jiin hadaraa aaminuma dhugaa san jee. Ijoollota kana bakka barnoota Qur'aana kanatti qara'an mijjeessuun dirqama kiyyaa fi keeti. Hanga Rabbi as nu mudetti, hanga bakka kana jirru dirqama keenya. Har'a dhugaa Rabbi yoo haasofne, wanni madrasaan Abii Bakar Abuu Bakar kun dalage waan asirraa fuudhanii nama birootiin barsiisanii malee waan ummata keenya ka Keeniyaa jiru ka baqat maqallee isinitti hin qoodu, baqatallee jiru hin fedhu ani kana wakalaami. Hawaasa keenya ka Naayiroobii jiru ijoolleen isaa akkana yoo jedhan namni dhugaan se'utu. Abadan namni dhugaan se'u. Namni biyya jirulleen hin goone akkana ture. Waan namni hin jirre hin godhin goote. Itti naa jabaadhu, itti cichi. Itti cichi. Wanni ati qabdu ilmoo tana. Ilmoo tana guurtee deemu ni deemta. Ilmoo tana guurtee deemu ni deemta. Ilmoo waa dhiisanii deemani. Durri waan ati kasaartuu yoo Rabbi si gargaare malee tana dur. Durri waan ati kasaartu. Yoo har'a dirree leenjii tana keessatti jabaatte immoo hanguma jabaatte 100%tti waa sii hafaa deeman. Kasaaraan sirraa xiqqaatti. Talaalli jirtaa bar. Talaalli kittibaat. Waan jenni beeytami. Talaalli bar. Irra fashalaan namaa nama dirree leenjitii ari'ame. Takkaan laalleen sa'aati. Irra fashalaan namaa nama dirree leenjitii ari'an. Tartiiba guutuu dadhabee ari'an firraatu. Irra fashalaan sanii beeku. Nama dirree leenjii tana kufe Rabbi sin taasisin. Hedduun namni fuula fuula dura laalu dargaggeessas ni fakkaata namni wallee namni magaalaa tanaa magaalaan nama dardaroomsa taatus hin beekne ani. Yaa dargaggeessa kiyya hadaraa guyyaan tokko ka Qur'aana adda banuun sitti ulfaatu osoo sitti hin dhufne asin naa qara'i ijoollee qofaami ati naa qara'i. Abbaa Gadaa Qur'aana dur qaraatee jirtaa? Gaafa biyya jirtu hadaraa Qur'aanni si harkaan bu'intu. Saahibni kee Qur'aana haa ta'u. Bakki ati itti bobbaatu masgida haa ta'u. Bakki ati dhaqxee ziyaartu bakka ijoolleen itti qaraatu haa ta'u. Caayaa hunda dhaabbannee jirra. Dhaqnee caayaa hunda ka dhiichisuu barbaadus irraa dhiichifne. Ka yakunsuu barbaadus irraa yakunsine. Ka faarsuu barbaadus irraa faarsine. Caayaan nuti amma duran dhaabbatin caayaa Qur'aanaati. Furmaanni rakkoo teetii Qur'aana Rabbiiti. Yeroo zabana rakkoo keessa jiran furmaanni nama amantii jala dheeyse qofatu. Caayaa kana jalaa narraan fagaatin. Yaa dargaggeessa keenya, yaa shamarran keenya. Namni Naayiroobitti Qur'aanan qara'in jannata keessatti illee qara'u. Katabina siima. Namni carraan Qur'aana qara'uu asit dabarse. Silaa eessa qaraata? Ameerika qaraataa silaa? Eessa qaraata silaa? Kanaada qaraata? Moo UK moo Awurooppaa kana moo eessa qaraata silaa? Bakka itti qaraanii silaa sun. Carraa qaraatituu ni argattaa silaa. Ka qaraatee si jalaa bada. Namni waan itti deemu isa bira bareedduudha be. Osolee gonni itti qullubbiidha jedhan osolee. Osoleen goda galtu san gonni sii sun wanni akkasii jiruuf kaa'u hin jiru. Ammoo osolee biratti qullubbii. Hoggaa wanni deemtu. Maaliin godhaan arrabsee sirra balleessa? Maaltu na naqe kana keessa? Saniifin si dhiisee bar. Waan gaarii deemta seeteesa. Miskiina. San akkasuma dhiisi hogguma dhayxee garta magaalaatti deeman gatiin gaafatan jedhani. Sanis sii dhaamu. Hadaraa magaalaa tanarraa Qur'aana malee hin bahin. Dargaggeessi Qur'aana malee magaalaa tanarraa hin bahin. Sinqiin ta'e Qur'aana haa taatu. Shamarran Qur'aana malee magaalaa tanarraa hin bahin. Wanni ati sinqeeffattee baatu Qur'aana haa sii ta'u. Haawwan wanni sinqeeffattee baatu Qur'aana sii haa ta'u. Kana sinqiin jabaa. Kanaafuu hawaasa keenya hadaraa waan eegaltan kana irrannaa cimaa, irrannaa jabaadhaa, ijoollee tana naa cimsiisaa, barnoota kana jabaadhaa, kittibaatii talaallii asii ati goote kanaatu fuuldura si fayyada. Qur'aana har'a barsiifte kanaatu fuuldura si fayyada. Qur'aana qofaami. Afaan Oromoo ka asii barsiifte kanaatu si fayyaduu ta'a. Afaanuu dhabuuf deemti ijoolleen tun. Bakka afaan keenya hin jirre Qur'aana dhiisi. Afaanumtuu kanaas si fayyaduu ta'an jee ganaa wanni ati idaatu hin jiru. Raaree leenjii tan araddaa leenjii ta amma irra jirru taan. Araddaa tana keessatti hin fashalinaaf. Diin irra deebi'a. Hawaasni keenya mataa keessaniimi diinumaafuu warra Naayiroobi irraa dhaqe kana eeggata warrumtichi jiruuti. Biyyi carraa nama Naayiroobi irraa deemu kanan arkatin nama waa isaan barsiisullee ni dhabde duuba. Ani zaman tokko biyya takkan dhaqe. Maqaas illee himuun fuduree warri sun amma na dhaga'ee qalbii cabullee hin fedhu. Haga danda'ametti qalbii namaa jaaruu malee qalbii namaa cabsuu hin fedhu. Namuma ijoollee qaraasisu, namuma waa beeku dhabee rakkate jarri sun. Sayaa jaran galaanumti Naayiroobii kunilleen isinirran gorree hin jeendu. Galaanni Naayiroobii irraa yaa'u kun maaliif isinirra goruu dhabee hin jeendu. 2013 na booda amma nama sadii moo afurtu dhaqe warri asii. Asii bar bakki namarraa fudhatan. Asii bar galata guddaan qaba ganda kanaafi. Kabajaa guddoon qabaaf. Isaan lammii tiyya shahadaa afaanii eegete. Warra bakka tanarraa ka'eetu Masgidu Toofiq ijaaree bar. Santu Bilaa ijaaree bar. Santu Masgidul Furqaa ijaaree bar. Santu Masgidu Toohiid ijaaree bar. Darasaa asiiti. Manaa mallee yoo rafe karaa jahaatii fi karaa lamaa arga namni sun. Gandatti dhalate abadan hin argu rafullee as manaamatu. Santu hawaasa kiyya shahadaa afaanii qabee bar asii deeme sun. Namni si eeggataa jira, harka qullaa namatti hin deemin duuba. Harka qullaa namatti hin deemin. Naa baradhaa, naa jabaadhaa, naa cimaa, sinqii fudhadhaa, ijoollee talaallii godhaa, haadha manaatis talaallii fudhaa, haadha manaa fi abbaan. Wanni keessan beekne nama. Bakka bultii namaatiif irra summii, bakka ilmaan namaatiif irra summii, bakka diin namaatiif irra summii, bakka kabajaa fi ulminaa fi naamusa namaatiif irra summii. Bayaana ta'uu qaba. Clear maal jedhaniin? Clear moo maal jedhaniin? Liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahyaa man hayya an bayyinatin. Bakka hayaa fi kabajaaf summii, bakka bultiif summii, bakka ilmaaniif summii, bakka diin namaatiif summii. Beeke. Namtichi kun yoo qophiin qabaanne durri waan inni fashaluu ilmaan isaati. Darajaa lamaanitti maatii isaati, jaartii isaati. Yoo intala taates jaarsasii fashalti. Fashalli sansalanni fashalaa. Hin dogoggorin. Nama har'a muratee beeku. Jaarsaa fi jaartiin qophaa'u. Ilmaan isaa qopheessi. Waan akkanaan na dura jiraa beekee qophaa'u. Hidhannoo isaa guuttate. Insha Allah Rabbiin isa gargaara. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فشل مسلوفما سنفما أمما في الراهي قيل بخاي. واني والصوما ننجرو خاي أما الراس. قباوي واني سدرو جرو جبا أكتبه. دري لين جرتا تكا تكاني وان جرو سلاسي همودن دا لكن انفدوا اللي. انفدوا دو. مالف hawwii teessan isinin beeka ijoollee as turte yoo du'aayii godha namni hundi salaata halkan salaata du'aayii godha isniidhaa fi kamisa soomana maali niyyaan isaa guddoo maali isniidhaa fi kamisa soomane tokko du'aayii godhe yaa rab yaa rab yoo biyyi Ameerikaa tun khayrii qabaate yaa rabbi nu geessi jee bar aa sheekha kanaami yoo khayrillee nuun qabaanne nu haa geessu. Barka amin juujee beek keetichi harka irra yoo biyyi tun khayrii nuu qabaatu yaa rabbi nu geessi jee aa sheekha akkasiimi khayrillee qabaatuu baattu numa haa geessu jee mucaan sun amma ni jira duuba afaan isaatii daa'ime duuba annama manaama haasa'u nan seentu. Hadaraa wanni siif nama manaama haasawu akkan seene. Hanga atiin as jirtu kun waan kana beektu kan beekan. Lakkii lakkii sheekh kheyrillee qabaattuu waatu numa haa geessu. Amma ijoollee hoggu takka Finfinneettiin fiiga, hoggu takka Dirqawattiin fiiga, lubbuun ati keessaa galte. Isin kajeellaa wahii qabdan, wahitti deemaa jirtan, waan sanirraa qalbii isin cabsuun fedhu'an sinqii isinii barbaachisu fudhadhaan isinii jedha. Inshaa Allah Rabbiin harka keessan irratti islaamummaa biyya saniin gaha jennee Rabbirraa kajeella. Gaafa naa fi ati muranne hedduu dhiirtii biyya salaata hin beekne salaata barsiifte. Dachii qiblaa hin beekne qiblaa barsiifte. Dachii masgiida hin beekne masgiida barsiifte. Dachii azaana hin beekne azaana barsiifte. Dachii soomana hin beekne soomana barsiifte. Dachii namni takka irraa hin hajjin irraa yaatee hajjite. Alhamdulillah. Kheyriin hin jirtu jechuu kiyyaa miti. Lammii tiyya san hoggaan laalee nin galatoonfadha. Rabbilleen galatoonfadha. Kabajaa guddoon isaanii qabatu. Dachii qiblaa beekuu kana dubbii lafa seete ati qiblaa beekuu kana. Bar biyya tanaa qiblaa beekaa qiblaa beeyte malee wanni akka qiblan nama dhibu dachii gubbaa jiru. Ganduma tokko irraa kaatee GBS'n ganda tokko yoggaa dhayxe karaa salaatu hin beektu. Qiblaan bade. Qiblaan amma karaa nuti beeynu kun hin jiru. Namtichaa keessummaatti dhufan jaan. Keessummaa hoggaatti dhufan aboo qiblaan garan aboo abalufaanis gaafa na bira dhufan akkana salaatan. Abalufaanis akkana salaata. Atis laalituma salaati jedhe. Bar dachuma santu qiblaan qabne. Nuti bar akaakuu abaabuun jihaa qiblaa beeynaa bar jihaa qiblaa. Hogga biyya jirtu hin beeytu ati. Jihaa qiblaa beeynaa bar nuti. Dachilleen qiblaa barti. Namaami dachilleen. Dirqiin itti tolchan tana dirqiin. Dirqiin akka salaata dirqiin irra salaatan qiblaa dirqiin itti tolchantu. Sani lammiin tiyya jazaa rabbii si haa kafalu laafa jechuu kiyyaami. Jabaadhuu naa deemi cimii uf cimsi sinqii fudhadhu sinqiin ati fudhatu sinqii iimaanaa. Sinqii hayaa fi kabajaa. Sinqii maatii bareedduu. Kana fudhattee naa deemta insha Allah. Ganda dhayxe hunda ifaa taata insha Allah. Yoo guyyaan amma dura isin dabre jiraate san hin lakkaawini ar'umarraa taakka jii naa eegali. Ar'umarraa naa eegali. Ka dabre sin alaalallu kute wanni kute. Ammumarraa sinqii fudhachuu guyyaan kee waan dhiyaate na fakkaata. Guyyaan deemsa keetii fagoo natti hin fakkaatu. Kanaaf harka qullaan bayin asirraa. Harka qullaa baatee umriin sheenawin hadaraa. Umrii sheenawin. Rabbi rakkoo isinit jirtu hunda Rabbi furmaata isinii haa godhu. Mee qaceeluma aamin jaa lamiin hin jiinaatu. Daqiiqaa amma jirrurraa kaasee keezii afaan bade Rabbi karaa sii haa deebisu. Rabbi karaa sii haa deebisu. Kajeellaan bakka itti dhaabbattu qabdi. Kajeellaan dhumne tana Rabbi sirraa haa muru ga'e. Bar kajeellaan bakka itti dhaabbattu qabdi baabaa kee. Hanga ka nyaatu fixu ka kajeeluun hifatu jedhan. Afaan Oromoo ni beektaami? Hanga ka nyaatu fixu ka kajeeluun hifatu jedhan. Hogga inni fixe atis kajeellan tee dhumte. Waa kajeelaa jirta wal sobuun hiikkaan qabu. Yaa obboleessoo kajeellalleen akka qabdi. Ga'ee Rabbi asumatti sii haa gabaabsu. Rabbi isinii haa gabaabsu. Diin Rabbi sinqii isinii haa godhu. Hayaa fi kabajaa sinqii isinii haa taasisu. Maatii bareedduu ta gartee sansalanni sii aakiratti illee addan baane. Maatii akkasii Rabbi sinqii sii haa taasisu. Jaarsaa jaartii wal dhabbiin qabne sii haa taasisu. Warra biyya faranjii dhayne jee walitti garangalle si haa taasisu. Mee aamin jenaa jee. Isa malee naan dhalanne isii malee naan dhalanne ta jettu Rabbi si haa taasisu. Warra biyya jirjiirratuun amala jirjiirratu sin taasisin. Hedduu jira beeka nama alkeettiin beeka beeka. Nama yoggaa biyya jirate amalli wajji jirjiiramu. Diin wajji jirjiiramu. Hayaa fi kabajaan biyya jirjiirranne malee kabajaan jirjiirranne. Biyya jirjiirranne malee diiniin jirjiirranne. Biyya jirjiirranne malee safuun jirjiirranne. Bismillaahi. Nama akkasii narraan ta'in, qilleensa dhaqe nama fakkaatu ta'uu qabu. Nama kaayoo qabu, ka diin qabu, ka ejjennoo qabu ta'uu qaba. Nama tokko biyya Norway naa odeesse, sheekha isaa tokkicha kan himee sirraa gabaabsa. Sheeyni kuni barsiisaadha. Madrasaa mootummaa keessa barsiisa. Afaan inni ittiin naa hime sun waan inni afaan isaa san hin beeyneef bareechee himullee hin beeku. Barnoonni isaa guutuudhaami ir'uudha kan inni barsiisu. Period hanga ta'e tokko sa'aan isallee ir'uudha. Sa'aan inni sa'aa guutuudhaami sa'aa ir'uu barsiisa. Sheekha ammoo mee qissaa kana qajeeloo dhageeffadhu. Sheekhatu. Kana ministeerri barnoota biyya sanii high school isaanii kana ziyaaruuf dhufe. Masigalee manni jiru. Barsiisota waliin naa qabaa jedhanii barsiisota waliin qabaniif. Ministeerri tun dubartiidha. Masigalee ministeerri barnootaa tun dubartiidha. Yoggaa xarafa sanirraa seente nama hunda harka fuutee irra deemte, harka fuudhaa eegal. Sheetichi as keessa jiraa beeku. Dubbiin sii galaa? Sheetichi rakkate amma. Intala tana harka fuudhuuf Rabbi wajji wal dhaba. Harka fuudhuu diduuf. Sii galee? Rakkate dur. Nama Kurdii tokko na bira taa'e, Kurdiin tokko Islaama sunis. Malli keenya maaliin jeen jedhe. Wallaahi jiruu teetiin hin taphatin naan jedhe. Maanan jechuudha. Jiruu teetiin hin taphatin jedhe. Rakkadhe jedhe, lapheen tun laal. Akkana talaantala dibbee as keessa na dhoyti jedhe. Nin cabbatu, harkan fuudha, hin fuudhu, nin fuudha, hin fuudhu. Oduma ji'u namitti na bira geesse jedhu. Hoggaa isiin na bira geesse akkanuma jeen jedhe. Murate amma. Anuma bira kutte jedhe. Maal naan jedhe Kurdiin kun? Wallaahi dammarta hayaataka naan jedhe duuba. Khalaas jiruu tee taphatteeni, khalaas zero jiruun tee jedhe. Waan si dhufuu taa'u, khalaas anta dammarta hayaataka naan jedhe. Hoggaa sabsabaa fixannee walgayiin dhumte waajjira isitti na yaamte jee bakka teessutti. Khalaas si dhumatte naan jedhe. Yoggaaniin bira dhaqe jee. Ati nama dhiira naan jette jee. Maaliif harka fuudhuu dhabde jennaan amantii tiyyaan na dhoorkaa. Ati dhiira namaati. Ani nama kaayoo qabu. Nama kaayoo qabu. Oh. Ajaa'ibaati kun. Ani nama kaayoo qabu. Nama kaayoo qabu nin fedha jette jedhe. Mandeellaa ni beeytaa naan jette jedhu. Ee nin beekan jeen jedhe. Mandeellaan bar kaayoo sarratti cichee sooressa dhiira Afrikaa ta'e naan jette jedhe. Hogguma san barsiisaa director high school yaamte jedhe. Hangam barsiisa namtichi kun akkana cinaa manni barsiisa. Guutuu godhiif jette jedhe. Dalagaa sa'aa tirfii hunda isaa kenni jette jedhe. ومن يتق الله ammallee qalalawii tokkoon siima, qalalawii ijoollee biyya Arabaa dardarri biyya Masrii biyya UKtti barnoota arkate, biyya Ingilizitti. Abbaan akka inni deemu feene. Ammoo barnootan argadhe abbaa carraa na dhoorkitaa je deeme. Hoggaa dhaqe maal argate? Himullee hin fedhu silaayii. Intala faranjii saahiba argate. Gurbaan Maammad Masrii kun Maammad intala arkate. Wajji deeman. Naaf islaamoytaa sin fuudhaa jeeni. Amniti deemtee beekigaa. Amniti deemaa jirti. Naaf islaamoytaa sin fuudhaa jeeni. Marhabaaniin islaamawa. Ammoo qaceellotti waan islaama'u san keessa beekuun qabaa jetteen. Marhaba, kitaabatti kenne, ni qaraati. Hayyee jeen, dhuga kitaaba argee qara'ee, an ammoo si heerumuun fedhu, islaama kitaabni sun dubbatun heerumuu fedhaa jetteen. Hin dogoggorin, hin dogoggorin. Akka itti fashale laa, maamma kiyya, Masriin kiyya la. Ee miskiina wallaa. Ati immoo hanga ooftee karaa kana nagarsiifte, thank you jette. Ka karaa kana nagarsiifte galatoomi jette. Ammoo an sin heerumu, islaama kitaabni kun dubbatu sanin heeruma jette. Milkii moo milkii miti? Maamma kiyyaa fashala moo fashalaa miti? Guyyaa san Mahammad illee Rabbi isa dhaqqabee, biyya san irraa ka'ee biyya san galee, tawbaa tawban akkasii hin jirre tawbate jedhan. Magaalaa Ohaayootti arge, Columbus. Columbus mucaa tokko areeda waa xiqqoo asirraa qaba. Maqaa isallee himuun fedhu, amma yoo dhageenyuma beeka inni duba akkan isa haasa'u jiru. Areedallee bar guutuumi, waan xiqqoo takka asirraa qaba. Areeda re'ee jennaan nuti sanii. Karoo kanaaf asirraa waan xiqqoo takka qaba. Kana kaampaanii inni dalagu siraaskaajiin haadii jeen, areeda kana. Hin haaduu jeen. Yoo haaduu baate dalagaa teenya dhiiftaa jeen. Hin haaduu, dalagaa san dhiisuu naa wayyaa jeen. Hayaa, dhiisi jeen. Dhiise. Warra ammaakaarii, warra itti mari'atan, higgi ammaakaarii akkanumatti maal jedhaniin, tola ooltummaa nama rakkatee, tola ooltummaa waa'ee seeraa qajeelfama namaa kennuutu ka muslimaatis ka birootis jiratu. Warra sanii wajji mari'at, kasasi jedhaniin. Irraa argattaa, kasasi jedhaniin. Namtichi kun waraqaa katabatee itti dhufee, si kasasuuf hin deemaa jeen. Qurxiin sitti himaa, si kasasuuf hin deemaa jeen. Booda wal mari'atanii qabanii, mucaan kun yaa'ii hulaa lubbanuu deema. Duraanuu bar seeraa mime. Yaa'ii lubbanuu deema jedhanii qabanii wal mari'atanii, uma areedni keessi haa taa'u, dalagi jedhanii. Areeda xiqqaa san guyyaa saniin duguyduu xiqqoo takka bitadhee akkana godhuu eegalee jee mucaan, akkana godhaatiin dhufe jee, hogga dhufuu dalagaa. ومن يتق الله. Rakkadhe jettee laffaan dhawin, rakkadhe jettee shawwadin, rakkoo nama baasu san qabadhutu. Rakkadhe jettee bakka fakkaanne dhaabbatin, rakkoo nama baasu san qabadhutu. Biddeenaa jettee bakka malee dhaabbatin, hal waan biddeena nyaatu liqimsituu kana sii kenne san abdadhutu. Akkana hayaanni diinirra naa jabaadhu, naa cimi, harkatti maradhu. Yoo guyyaa 5 bakka kana bulte, guyyaan 5 bilaashis hin dabrin. Naayiroobii keessaa guyyaa 10 qofa qabda yoo siin jaan, deemuuf deemta jaan. Flightii eeggatamoo maal jedhanii isa waan ta'e. Yoo flightii eeggataa jiraate, guyyaan sun sin dabrin. Guyyaa biroo dhiisiyu, hangi flightii sin dabrin. Ilma naa dalagi, maatummaarra naa dalagi, wajji jireenyarra dalagi, harka walin maradhaa, harka wal qabadhaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra haqa dhaga'ee jala deemu nu haa taasisu. Rakkoo tokko tokko nama rakkoon jirtu, Rabbi rakkoo isin haa baasu. Haajaa teessan Rabbi ni beeka, isinillee ni beeytanii. Aniin keessummaa kunillee waa wallaalu, wanni guddoon isinit jiru Rabbi biraan laaftuudha. Rabbi furmaata isinii haa fidu. Rabbi furmaata isinii haa fidu. Kadhaa teessan ta dooseen isiidhaa walirratti tuulamte arra deebisaa isinii haa kennu. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Garaa muratin, garaa muratin. Kadhachaatuma turre, kadhaan eeysa kutten jiin, kasaaraan asii beek. Aboo galmee hedduu, katabbii hedduu, iyyannaa katabne, iyyannaan garam gorten jiin, ulaagaa katabbiitu keeysaa ir'ate, takka adreesa wallaalte. Hogga katabdu waa irrifte malee khatti kataban shakkii hin qabu. Amma sii galee, khatti kataban qeebaltirraa shakkii hin qabnu. Katabbiitii yaatee keessa rakkoon jirti. Adreesatu walleetti jalaa bade. Waan telee kataban wahaalimaatii katabdeen isaa ta'u. Akkana wakkaraame adreesa sirreeffadhu. Adreesa sirreessitti deebi. Kadhannee eessa kutte hin hadaraa, asirraa hin si eega. Kadhannaa eessa kutte jennaan filimni gubatee beeka. Ganaa haarawaa eegalta. Harka keetiin filima kee gubaan deemin, keezii tee harka keetiin balleessaan deemin. Irra hamaan namaa nama keezii isaa balleessu. Rabbi irratti amani. Rabbi irra uf kaayi. Rabbiin si arga. Rakkoo itti jirtu ni arga. Waan harkaa si qabus ni arga. Rabbi furmaata si haa kennu. Yeroo dhihootti furmaata Rabbi isinii haa kennu. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.